Nuti si gabbarre yaa Rabbi, nu si biratti xiqqaadha yaa Rabbi, nu si biratti miskiina yaa Rabbi, ifaajee teenna lafan buusin. Gufuuf gufaata diinii ati nu jalaa kaase Qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase Nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase Karaa feete nu oofte taasifte gowwaase Nu qabee nurraa qabee nurraa duuchi bowwaase Nuti hin qabnu quwaase kan ittiin of eeynuuni Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasriiddiin. Iyyannoon tun na bira geette nuun jedhi yaa Rabbi. Iyyannoon tun nu bira geette nuun jedhi yaa Rabbi. Ijoollee amma yeroo ammaa teteettee koomantii katabdu kana hajaa qabdi yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti dhiifadhe yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Xiqqaa guddaan hajaa qabaa hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Hin beeyta ati yaa Rabbi. Bakka beeyta yaa Rabbi. Bootaa beeyta yaa Rabbi. Akkaataa inni keessa jiru beeyta yaa Rabbi. Yaa dhagahi yaa Rabbi. Shabaaba keenna yaa Rabbi. Shabaabtittii teenna yaa Rabbi. Tamalli itti bade yaa Rabbi. Tamalli itti dabade hin beeyta yaa Rabbi. Tajiruun itti badde yaa Rabbi hin beeyta yaa Rabbi. Tajiruun itti dukkanooyte hin beeyta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Nama jalaa dhageetta yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu birmadhu yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu birmadhu yaa Rabbi. Yoo qarallee zambii teennaaf nu qabde yaa Rabbi. Amma deebine yaa Rabbi. Amma abboo gara kee deebine yaa Rabbi. Nutu sikka yakkee ammallee yakka keenna beekne yaa Rabbi. Yakka keenna aqarrarre yaa Rabbi. Nuti xiqqaataadha yaa Rabbi. Si fuuldura xiqqaataa yaa Rabbi. Situ guddaadha yaa Rabbi. Situ gabbaramuu qaba yaa Rabbi. Situ kadhatamuu qaba yaa Rabbi. Situ kadhatamuu qaba yaa Rabbi. Siti gabbaramuu qaba yaa Rabbi. Nuti si gabbarre yaa Rabbi. Nu si bira xiqqaadha yaa Rabbi. Nu si biratti miskiina yaa Rabbi. Ifaajee teenna lafan buusii yaa Rabbi. Dhiiga keenna lafan buusii yaa Rabbi. Dhiiga amma teenna tana hin beekta yaa Rabbi. Dhiiga keenna ka jiisan hin beekta yaa Rabbi. Ka ispaaltii irra jige hin beekta yaa Rabbi. Haqa daa'ima keennaa hin beekta yaa Rabbi. Dhiiga shabaaba keennaa hin beekta yaa Rabbi. Ka caffaa ammalleetiniin ispaaltii irra ajjeefame hin beekta yaa Rabbi. Ka caakkaa keessatti ajjeefame hin beekta yaa Rabbi. Si biratti ol kenne yaa Rabbi. Iyyannoo si biratti galche yaa Rabbi. Nuu dhagahi yaa Rabbi. Gaaf tokko nama jalaa dhageetta yaa Rabbi. Abboo si bira dhaabadhe yaa Rabbi. Balbala kee dhaabadhe yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Allah. Yaa Allah naman tuffattu yaa Rabbi ati naman tuffattu yaa Rabbi keessa namaa beeyta yaa Rabbi gubbaan laaltu yaa Rabbi uffata namaan laaltu yaa Rabbi bareedunuma namaan laaltu yaa Rabbi keessa namaa beeyta yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi tokko nu godhi yaa Rabbi walii nu galchi yaa Rabbi tokko nu godhi yaa Rabbi nama barcumaa wal jala deebisu nu godhi yaa Rabbi nama barcumaa wal jala haxaahuu miti nama wal barcumaa wal jala deebisu nu godhi yaa Rabbi kulliin keessan milkooytanii keessan gurri keessan gurri kiyya haa dhagahu yaa Rabbi kulliin keessan milkooytanii gurri kiyya haa dhagahu yaa Rabbi yaa Allah yaa Allah yaa Allah inshaa Allah borillee seenaan keenya akkanuma itti fufaa kanaaf ammallee sanbataaf giri sanbata bichaa liivii isinii seennaa sanbataaf giri sanbata bichaa liivii isinii seennaa seenaa nabiituun dhumatu seenama nabii walii himnaa ammaaf ammoo asumarra gabaabsaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Salaata tana yoo salaanni hin jiraatin dalagaan tee hin jirtu maa hin jabaanne dargaggoowwan kiyya aboota dubartiillee ka dhiiraallee salaanni amaana salaanni amaana yeroo isii eeggatamtee salaatuun amaana salaata keessatti ammoo arkaana salaataa qara'uun amaana shuruuxa salaataa qara'uun amaana faatiyaa sirreeffatuun amaana kanaaf obboloowwan kiyya waan dalaganne mara rabbi kanaaf obboloowwan kiyya wanni salaataa kun muhimmiidha Garaa isin haa nyaatu, seenaa gaggabaabsuu wayya isiniin je'ee isinitti dheeressuun illee bu'aan qabu, waan xiqqoo isinii kennee waan sanirraa barumsa fudhachuu wayya malee dheeressaniin bu'aan qabu, waa xiqqoo namatti himanii namni waan san keessaa faayidatu fayyadatu wayya, maaliif walitti dheeressuun illee bu'aan qabu, sanuma keessa inshaa Allah haga Rabbiin ruuha keessa nu keessa kaa'ee wal fayyannaa barataa jirra jenna malee hin baranne ummanni duraanii salaata ittiin dheeffatee gaarattiin salaatee laga keessattiin salaatee nabi alayhi salaatu wassalaam akkaataa kana keessaa dhufe nuti ammoo zamana sheeyni bakka mara galee ulamaa'iin bakka mara jiru kanatti osoo ulamaa'iin barrirra ka qoodamu taate osoo sheekonni barrirra ka qoodamtu taate mana mana ka walgeettu kana nuti irraa waa barachuu dadhabnee zamana sooshaal miidiyaan tolee akkanatti fuulaan wallaalanii haasaan kana keessa zamana duraanii bara boo hadiisa takka baratuudhaaf karaa dheeraa deemanii aboo ji'a deemaniitiniin hadiisa san fudhataniitiniin deebi'anii har'a hadiisni manatti sitti dhufee har'a abbootinii ittiin qananiitee har'a ifaa ammallee argittee ummanni duraanii ifaa malee qara'ee bar korraazaan qara'ee bar ifaajee guddaan eegeessee bar har'a ifaan ammoo abbootiniin irraan gaafatamtu, mabraatii tana irraan gaafatamtu, sa'atii wayii gootee duniyaa tanaafuu sa'atii godhaa jirtaa bar, yeroo itti godhataa jirtaa bar, waan akkanaa borillee dalaga, borillee waan akkanaa dalaga jettee daftara gadi baafattee yeroo itti godhataa jirtaa bar. Abboo, ibaadaa tana ammoo maa yeroo itti hin godhanne? Ta borillee itti si itti ooltu, ta ammallee ganda akiraatillee itti ooltu tana maa dagatta? Mana kee ka fuulduraa kana maa dagatta? Wanni ati ammallee tiniin hoffoltu waan ibaadaadha, salaata tana. Yoo salaanni hin jiraatin, dalagaan tee hin jirtu. Maa hin jabaanne, dargaggoowwan kiyya, aboota dubartiillee ka dhiiraallee? Salaanni amaana. Salaanni amaana. Yeroo isii eeggatamtee salaatuun amaana. Salaata keessatti ammoo arkaana salaataa qara'uun amaana. Shuruuxa salaataa qara'uun amaana. Faatiyaa sirreeffatuun amaana. Kanaaf, obboloowwan kiyya, waan dalaganne mara Rabbi nurraa haa qeebalu. Dura dursa du'aayii kanu goonu ummata keenna kakalee gurzaa waliin bulle, sheekota teenna hangafiitiniin, ummata akkasi koomantiin nu jala dhaabate san, waan keessan Rabbi haa dubbatu, waan keessan Rabbi haa dubbatu, waan keessan Rabbi haa dubbatu. Ijoollee kalee gurzaa nu jala bulte hoo, waan keessan Rabbi haa dubbatu. Sheekota teenna hoo, umrii Rabbi isin haa dheeressu, umrii isi umrii Rabbi isin haa dheeressu. Isin warqiidha, wallaahi. Isin urjiidha, wallaahi. Ani isin maraayyuu gadi, wallaahi. Sheekotii teenna takalee san maraayyuu gadi ani, wallaahi. Ni saalfadhe, wallaahi. Dubbadhu naan jennaan dubbadhe malee, silaa jara biratti waa dubbachuu ammalleetiniin homaa wanna takka sadarkaan qabu. Haa ta'u, namni ammalleetiniin mana tokko ijaaru waa hedduun ijaaraa, bismaaraan ijaara, mukaan ijaaraa. Wal utubna jechaaf hagay keessa bahee dhiifama naa gootaniillee, dhiifama baay'ee naa gootanii. Isinin jaaladhaa, isinin kabajaa. Baga isin argee, Oromoo tiyyaa. Galaana ta'ullee baga isin argee, wallaahi. Isin galaana. Edaanuma jirtanii, edaanuma jirtanii, hin dhokattan malee, bakka bakka jirtan malee, edaanuma jirtanii. Ummata kana laalanii nu sodaatanii bar. Maqaayyuu nu sodaattii bar. Anuma maqaa sheekaa kanaa nama meeqa sodaata? Haa sodaattuu callaa, hin sodaattii bar. Sodaachuullee qabdi. Nabii keenna sodaatatame, alayhi salaatu wassalaam. Nabiin keenna jegnaa bar. Aduwwiin hin sodaattee bar. Lafa ji'a tokkootti sodaattee bara boo. Lafa ji'a tokko deemsisutti nabi nutti dhufaa jira jedhanii meeshaa guurratanii jalaa bayanii bar. Akkas hin taanulee nullee hin jirti. Ijoolleen edaa hin jirtanii, waatu isin dhoyse malee. Baga wal argine, walitti baane. Yaa Oromoo, keessattuu ammallee warri Islaamaa, yaa ummata keenna, walaa jabeessinu, walaa utubnuun ammallee haasawa kiyyaa. Yaa Rabbi, nuu dhagahi. Kadhaa teenna ta galgala kadhanne san, yaa Rabbi, nuu dhagahi. Hajaa teenna, yaa Rabbi, nuu guuti. Hajaa teenna, yaa Rabbi, nuu guuti. Ta halkan si kadhanne, Rabbii kiyyaa, ta guyyaa si kadhanne, Rabbii kiyyaa, si bira ol haa dhayxu. Rabbii kiyyaa, galmeen si bira ol haa deemtu. Rabbii kiyyaa, warri koomantii katabaa jiru kun, koomantiin jarri katabdu kun harka mirgaatiin katabdi. Harka mirgaa kanaan ka guyyaa qiyaamaa nama kitaaba fudhatu, yaa Rabbi, taasisi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nuu dhagahi. Yaa Rabbi, waan ijoollee tanaa, yaa Rabbi, naa dhagahi. Yaa Rabbi, waan ijoollee tanaa naa dubbadhu. Yaa Rabbi, waan shabaaba kanaa naa dubbadhu. Yaa Rabbi, waan shabaabtittii naa dubbadhu. Yaa Rabbi, waan dubartii teennaa naa dubbadhu. Yaa Rabbi, wayaa dubartii kalee akkasitti gurzaa mallee tiniin taa'aa bulte hoo, ee wallaahi, ifaajee qabda. Yogguun du'aa'iif si waamanillee simatu dhaabata. Ta distii taatee, ta ibiddaa taatee, waan ammallee tiniin namni hajamu maraan ni dhaabatta. Hajaa teetiin Rabbi haa dhaabatu. Hajaa tee Rabbi si haa guutu. Wayaa dubartii mana ammallee tiniin Arabaa jirtaniyoo, Rabbi si haa ijaaru, Rabbi si haa utubu, Rabbi si haa utubu. Hajaa tee Rabbi haa guutu, hajaa tee Rabbi haa guutu. Aalima jala teettee, sheeka jala teettee dhageeffattee, abootiniin waan kee Rabbi haa dubbatu. Warra ol aanu san keessatti, warra ol aanu keessatti waan kee Rabbi haa dubbatu, waan kee Rabbi haa dubbatu. Jazaan kee guddaa, wallaahi, jazaan kee dubbaa. Wayaa dubartii, jazaan kee guddaa. Ka ibiddaa taatee bakka maratti situ argama. Kheyrii mara keessa si argama. Masjida yoo ijaaraa je'aniin situ hirmaata. Hiyyeessaa kennaa yoo je'aniin situ hirmaata. Ulamaa'ii bira dhaabadhaa yoo je'aniin situ hirmaata. Rabbi si bira haa dhaabatu. Ilma gaarii Rabbi sirra haa baasu. Kofa keetirraa ilma gaarii Rabbi haa baasu. Ilmi biyyi itti fayyadamtu Rabbi sirra haa baasu. Abboo, kasitti qaje kasitti dabe, wayaa abboo, kasitti dabe, yoo ilmi sitti dabe, Rabbi si haa qajeelchu. Ilma keessan Rabbi si haa qajeelchu, Rabbi si haa qajeelchu, Rabbi si haa qajeelchu, Rabbi si haa qajeelchu. Jaarsillee yoo si jallate, Rabbi si haa qajeelchu, Rabbi si haa qajeelchu. Darajaa kee Rabbi ol haa fuudhu. Wayaa warra dubartiina dhageettanii moo, wayaa warra mana Arabaa jirtanii hoo, wayaa marra mana dalagaa namaati ittiin abbootiin ugguramtanii achi teettanii hoo, bal'inatti Rabbi isin haa baasu, bal'inatti Rabbi isin haa baasu, bal'inatti Rabbi isin haa baasu. Wayaa marra mana hidhaa jirtaniyoo cinqaa san keessaa Rabbi isin haa baasu. Gahee baqqaa Rabbumatu awwallee isin hidhe, amma Rabbitti iyyannaa, Rabbi isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu. Wayaa warra mana dallaala keessa jirtan, ka haati asii cinqamtu, ka abbaan asii cinqamu, gahee abbootiin furmaata yaa Rabbi nuu fidi. Gahee furmaata yaa Rabbi nuu fidi. Gahee furmaata yaa Rabbi nuu fidi. Gahee furmaata yaa Rabbi nuu fidi. Ambasan yaa Rabbi nuu hiiki. Simatu hidhe yaa Rabbi. Namni biraa hin hiine yaa Rabbi. Yoo yakkillee jiraate yaa Rabbi, badii teennaan nu hiite yaa Rabbi, ambasan gadhiisi yaa Rabbi. Gahee nun fattanii yaa Rabbi, gahee nu mokkorii yaa Rabbi. Islaamni maa mokkoramaami yaa Rabbi? Beelaan maa nu mokkorta yaa Rabbi? Waraanaan maa nu mokkorta yaa Rabbi? Hidhaan maa nu mokkorta yaa Rabbi? Yaa Rabbi, yaa Allah, tana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Mataa ol nu qabachiisi yaa Rabbi. Aduwwii nutti hin gammachiisin yaa Rabbi. Aduwwii nutti hin gammachiisin yaa Rabbi. Mataa ol nu qabachiisi yaa Rabbi. Mataa ol nu qabachiisi yaa Rabbi. Diiniinillee mataa ol nu qabachiisi yaa Rabbi. Sabummaanillee mataa ol nu qabachiisi yaa Rabbi. Nu waa takka hin yakkine yaa Rabbi. Yoo saba ammallee Oromoo taane malee yaa Rabbi. Keessattuu Islaama yoo taane malee yaa Rabbi. Warra mana keennarraa nu ari'e yaa Rabbi. Warra qe'ee keennarraa nu ari'e yaa Rabbi. Warra duniyaa teenna saame yaa Rabbi. Warra nutti male yaa Rabbi. Warra nutti male yaa Rabbi. Boolla jarri keessaan baanetti rari yaa Rabbi. Boolla jarri keessaan baanetti rari yaa Rabbi. Warra keenna dhiiga keenna dhuguu barate yaa Rabbi. Warra lafee keennatti tare yaa Rabbi. Warra ammallee tiniin abboo kuun xiqqaa hin jenne yaa Rabbi. Warra guddaa keenna xiqqeesse yaa Rabbi. Warra ammallee jaarsaaf jaartii gargar baase yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Sitti kennanne yaa Rabbi. Warra angoo qabne jedhe yaa Rabbi. Angoon keeti yaa Rabbi. Angoon keeti yaa Rabbi. Nu waa takka hin qabnu yaa Rabbi. Du'aayii qabna yaa Rabbi. Shiggiree gaariyyuu mana hin qabnu yaa Rabbi. Aboo nutti maltee jarri yaa Rabbi. Malli keeti yaa Rabbi. Keetu caala malli yaa Rabbi. Sitti kennanne yaa Rabbi. Warra harkaan ammalleetiniin waa kataben beeyta yaa Rabbi. Ka lukaan nutti deemen beeyta yaa Rabbi. Ka afaaniin nu dubbaten beeyta yaa Rabbi. Afaan isaanii nurraa qabi yaa Rabbi. Harka isaanii nurraa qabi yaa Rabbi. Luka isaanii nurraa qabi yaa Rabbi. Sammuu isaanii nurraa qabi yaa Rabbi. Akka jarri mana keenna onsitetti manni isaanii haa onu yaa Rabbi. Akka ijoollee teenna yatiima gootetti ijoolleen isaanii yatiima haa taatu yaa Rabbi. Barandarra haa deemtu yaa Rabbi. Ganda keessa haa deemtu yaa Rabbi. Baraaxa haa taatu yaa Rabbi. Wanni jarri walii qabde baraaxa haa taatu yaa Rabbi. Yaa Allah, tana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Dukkana kana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Yaa Allah, gahee nu miidhii yaa Rabbi. Gahee nu miidhii yaa Rabbi. Gahee nu miidhii yaa Rabbi. Gabra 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 jalatti buluu yaa Rabbi nuu didi yaa Rabbi. Gahee bilisummatti nu baasi yaa Rabbi. Tana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Salphina tana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Kullii waan nuti bitaa jenne mirga nuu taasisi yaa Rabbi. Kullii waan nuti jabaa jenne abboo laafinna nuu taatisi yaa Rabbi. Kullii waan nuti gaara jenne abbootiniin abboo. Kullii waan ati ammootiniin gaara jenne. Kullii waan nuti jabaa jenne laafinna nuu taasisi yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Isinii dhagahe nuun jedhi yaa Rabbi. Barrii kee dhaabanne yaa Rabbi. Naman kadhanne yaa Rabbi. Lagatti yaane yaa Rabbi. Mukan gabbarre yaa Rabbi. Dhakaan gabbarre yaa Rabbi. Si waamanne yaa Rabbi. Maqaa kee dhoyne yaa Rabbi. Yaa Allah jenne yaa Rabbi. Gaafa tokko namarraa saayixa yaa Rabbi. Qullaa naman deebiftu yaa Rabbi. Nama tokko jettee naman tuffattu yaa Rabbi. Nuu dhagahi baqqaa yaa Rabbi. Isinii dhagahe nuun jedhi yaa Rabbi. Isinii dhagahe nuun jedhi yaa Rabbi. Iyyannoon tun na bira geette nuun jedhi yaa Rabbi. Iyyannoon tun nu bira geette nuun jedhi yaa Rabbi. Ijoollee amma yeroo ammaa teteettee koomantii katabdu kana hajaa qabdi yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti dhiifadhe yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Xiqqaa guddaan hajaa qabaa hajaa jaraa sitti deeffadhe yaa Rabbi. Hin beeyta ati yaa Rabbi. Bakka beeyta yaa Rabbi. Bootaa beeyta yaa Rabbi. Akkaataa inni keessa jiru beeyta yaa Rabbi. Yaa dhagahi yaa Rabbi. Shabaaba keenna yaa Rabbi. Shabaabtittii teenna yaa Rabbi. Tamalli itti bade yaa Rabbi. Tamalli itti dabaden beeyta yaa Rabbi. Tajiruun itti badde yaa Rabbi hin beeyta yaa Rabbi. Tajiruun itti dukkanooyten beeyta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Nama jalaa dhageetta yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu birmadhu yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu birmadhu yaa Rabbi. Yoo qarallee zambii teennaaf nu qabde yaa Rabbi. Amma deebine yaa Rabbi. Amma abboo gara kee deebine yaa Rabbi. Nutu sikka yakkee ammallee yakka keenna beekne yaa Rabbi. Yakka keenna aqarrarre yaa Rabbi. Nuti xiqqaataadha yaa Rabbi. Si fuuldura xiqqaataa yaa Rabbi. Situ guddaadha yaa Rabbi. Situ gabbaramuu qaba yaa Rabbi. Situ kadhatamuu qaba yaa Rabbi. Situ kadhatamuu qaba yaa Rabbi. Siti gabbaramuu qaba yaa Rabbi. Nuti si gabbarre yaa Rabbi. Nu si bira xiqqaadha yaa Rabbi. Nu si biratti miskiina yaa Rabbi. Ifaajee teenna lafan buusii yaa Rabbi. Dhiiga keenna lafan buusii yaa Rabbi. Dhiiga amma teenna tana hin beekta yaa Rabbi. Dhiiga keenna ka jiisan hin beekta yaa Rabbi. Ka ispaaltii irra jiga hin beekta yaa Rabbi. Haqa daa'ima keennaa hin beekta yaa Rabbi. Dhiiga shabaaba keennaa hin beekta yaa Rabbi. Ka caffaa ammallee tiniin ispaaltii irra ajjeefame hin beekta yaa Rabbi. Ka caakkaa keessatti ajjeefame hin beekta yaa Rabbi. Si biratti ol kenne yaa Rabbi. Iyyannoo si biratti galche yaa Rabbi. Nuu dhagahi yaa Rabbi. Gaaf tokko nama jalaa dhageetta yaa Rabbi. Rabbi. Abboo si bira dhaabadhe yaa Rabbi. Balbala kee dhaabadhe yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Allah. Yaa Allah naman tuffattu yaa Rabbi. Ati naman tuffattu yaa Rabbi. Keessa namaa beeyta yaa Rabbi. Gubbaan laaltu yaa Rabbi. Uffata namaan laaltu yaa Rabbi. Bareedunuma namaan laaltu yaa Rabbi. Keessa namaa beeyta yaa Rabbi. Walii nu galchi yaa Rabbi. Tokko nu godhi yaa Rabbi. Walii nu galchi yaa Rabbi. Tokko nu godhi yaa Rabbi. Nama barcumaa wal jala deebisu nu godhi yaa Rabbi. Nama barcumaa wal jala haxaahu miti. Nama wal barcumaa wal jala deebisu nu godhi yaa Rabbi. Kulliin keessan milkooytanii keessan gurri keessan gurri kiyya haa dhagahu yaa Rabbi. Kulliin keessan milkooytanii gurri kiyya haa dhagahu yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Inshaa Allah borillee seenaan keenya akkanuma itti fufa. Kanaaf ammallee sanbataaf giri sanbata bichaa liivii isinii seennaa. Sanbataaf giri sanbata bichaa liivii isinii seenna. Seenaa nabiituun dhumatu seenama nabii walii himna. Ammaaf ammoo asumarra gabaabsaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Keessaa kan kee qabna rakkoo waan itti himannu, maalillee sitti himanne takkaa si biraan qabnu. Amma sunti nu keessaa guddifnee si kadhannu, taqwaadhaa fi himanii taphaa takka argannu, akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu, akka akhiraatti hin gammannu. Yaa Allah, yaa Rahmaani, islaamummaani jabaanaan nu agarsiis nasrii diinii.